Reeffi obboleettii keenya galuudhaaf illee baay'ee rakkoo akka ta'e abbaan manaa ishee dubbateetidha kan jiru. Egaa jireenyi biyya ormaa hamtuudha. Akkamitti akka baanu beekna malee akkamitti akka gallu hin beeknu. Ijoolleen ishee abbaan manaa ishee har'aa dhufti boru dhufti jedhanii osoo jiraa ishee eeganu. Reeffi ishee gara biyyaa galuun dhugaa hedduutu akka gara nama nyaata. Bicha rabbiin balaa akkanaa kana nu haa oolchu. Hunduma keenya iyyuu jechuudha. Nuti of eegnee hin dandeenyu kan nu eegu rabbiidha. Ashamaa harka fuunee hordoftoota masii arsiituu jarra jirtu bakka jirtetti nageenyi waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Warroonni chaanala kanaaf haaraa taatan sabiskiraayib gochuun gara maatii guutti dabalama. Warroonni maatii guutti taataniin hordofartan guddaa galatoomaan isinan jala. Innaa har'as viidiyoo biroojiin walitti deebinee jirra. Dhugaa dubbachuudhaaf viidiyoo kana sagalee abbaa manaa ishee dhaggeeffadhe jennaan baay'ee tokko nama gaddisiisa. Egaa dhalli namaa erga lubbuun isaatillee biyya ormaa keessatti darbee reeffi isaatillee galuudhaaf kan gatii nama kaffalchiisu yoo ta'e baay'ee tokko ulfaata jechuudha. Naa gamcootaan akkuma beekamu erga fooqii kornaffaa irraa koftee duutee illee reeffi ishee osoo achi hin ka'in achi turuun isaanii yaadatama. Achirraa ka'ee iyyuu mootu reeffi ishee gara maatii isheetitti galuudhaaf illee baay'ee rakkoo ture jechuudha. Kanaafi kana kan godhu immoo imbaasii biyya Beeruutii keessa jirudha. Birriin illee mucayyoo kanaaf walitti sabaasabamee reeffi ishee akka galu taasifamuudhaaf yaalamuu malee garuu baay'ee bu'aa ce'ii isaan gaafachiisittidha kan jiru jechuudha. Egaa reeffa namaatillee galchuudhaafi imbaasiin Itoophiyaa hanga kana hunda namaaf yaada jechuun wayya nama yaadachuurra jechuudha. Bicha walmagalatti waan hedduutu akka nama gaddisiisudha. Egaa ijoolleen ishee osoo haadha keenya argina jedhanu hawwiidhaan haadha isaanii eeggatanu reeffa haadha isaanii haati isaanii duuteedhanii gaafa itti galchan gaafa reeffi ishee itti galu baay'ee tokko gara nama nyaata baay'ee tokko nama gaddisiisa isa dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Akka hawwiidhaan eegaa turanis dubbateetidha kan jiru abbaan manaa ishee. Akkasumallee mucayyoon kun erga biyya Beeruutii deemte hanga waggaa tokko bichaadha kan ijoollee ishee gargaaraa turte jechuudha. Achirraan kan hafe garuu isheenis yeroo lafti sochii eegalte sanitti dudhi ishee miidhamee yaalirra akka turte damoozas argatte ijoollee akka gargaaraa hin turre kan inni dubbate jechuudha. Waan hedduutu akka ulfaatudha isuma dhugaa dubbachuudhaaf. Yookiin ijoollee isheetiif hin taane maallaqa ergitee ijoollee ishee hin gammachiisne yookiin immoo ofii isheetiif fuyyuu fayyaan ishee nagaa taate maatii isheetitti galtee yookiin ijoollee isheetiif jaalala kennitee rakkattus qabaattus dhabdus ijoollee ishee hin guddifanne jechuudha. Waan hedduutu akka garaa nama nyaatudha. Dhugaa namni akkamitti akka bahu beeka malee akkamitti akka galu hin beeknu. Eenyumaan keenya iyyuu jechuudha bahu keenya beekna malee jechuudha. Keessattuu obboleewwan keenya biyya ormaa biyya Beeruutii keessatti baay'ee lubbuun isaanii darbaa jira. Tanaan durallee akkuma yaadatamu mucattii wayii deemtee torbii ji'a sadiittidha kan lubbuun ishee darbe jechuudha. Lubbuun bakka rabbi bahee dheenitti baati jechuudha. Osoo waa takka hin ta'in nagaan biyya ishee sirraa baatee biyya Beeruutii keessatti lubbuun ishee kan baatedha jechuudha. Kanaafi rabbiin illee waan akkanaa kana nu haa oolchu. Hin nyaannan nama nyaatti yeroo baay'ee jechuudha. Egaa yeroo ammaa kana keessatti reeffi obboleettii kanaa biyya galeettidha kan jiru. Kaleessa dubbatanii jiran yookiin miidiyaa jiran irratti gad lakkifameetidha kan jiru. Dhugaa baay'ee tokko garaa nama balleessa. Bayaansi namni dirqama nama tokkoof yaaduudhaaf fira ta'uu hin qabu. Akkasumallee immoo qaama nama beekuu hin qabu. Baay'ee takka garaa nama badeessa dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Jiraa nu galtii haati keenya nu galtii jedhanii keessattuu ijoolleedha kan hedduutu akka garaa nama nyaatan jechuudha. Haadha malee saafuun isaanii jechuudha. Abbaa manaas yoo ta'e inni boru fuudhuu danda'a. Yaa'u hanga tokko itti ulfaatus gaddi kun keessa isaatii bahuu baatus garuu ijoolleen yoomiyyuu gadda keessa isaaniitii bahuu hin dandeenye kan itti dhagahamu jechuudha. Isaaniif jetteeti kan biyyaa baate ta'eeyyuu garuu akka ta'etti qarshii sanillee argattee isaanillee ittiin jijjiiruu hin dandeenye. Waggaa tokko erga hojjettee booda garuu rakkoo keessa akka turteedha kan dubbachaa tiyyee jiran jechuudha. Osoo guyyaan namaa geessee lubbuun namaa dabarte uumaa jechuu miti maaliif
namni rabbiin walitti hin bu'u waan ta'eef jechuudha. Wanta rabbirraa dhufe hundumaayyuu amiin jennee fudhanna. Garuu mootu duutee karaatuun baay'ee namatti dhagahame isa dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Yaa'u kana rakkina namittiin irratti uumtedha. Akkam ce'oo kana lubbuun ishee baatu kan taasises asirri ishee yookiin nama isheen bira hojjettuudha jechuudha. Akka isheen mastaawwatee qulqulleessitu ajajjee sana booda daa'ima ishee itti ergite. Akka isheen fooqii kurnaffaarraa kuftee lubbuun ishee dabartu kan taasiste asirri isheeti jechuudha. Nabicha rabbiin lubbuu ishee amaaru dhugaa baay'ee takka hin gaddeessa dhugaa dubbachuudhaaf natti dhagaame baqa kan hangana hin jenne jechuudha. Akkasiyyuu ta'ee reeffa isheetillee dafee biyyatti galuu dhabuun isaa baay'ee tokko nama gaddisiisa. Maaliif hanga tokkoon amanu namni fageenya irra ta'ee dhugaadhamoo soba jedhanii amanuun iyyuu hin ulfaata jechuudha. Hanga awwaalanii arganitti dhugaadhaaf moo soba kan jedhullee adda baafachuun baay'ee nama rakkisa jechuudha. Kanaaf rabbiin waan akkanaa balaa akkanaa kana nama haa oolchu. Yeroo baay'ee obboleewwan keenya ni jijjiiramna jechuudhaan biyyarraa bahanii baanee hundumti keenya iyyuu bahuu keenya malee akkamitti akka galu hin beeknu. Nutis of eegnee hin dandeenyu kan nu eegu rabbiidha. Garuu immoo haala kanaan lubbuun dhala namaa darbuun baay'ee takka garaa nama nyaatti jechuudha. Akkuma nama kamiyyuu kaayyoo qabdi, akkuma nama kamiyyuu of jijjiiruudhaaf biyyaa baate, ijoollee isheetiif jiraachuudhaaf biyyaa baate. Ginsunumtu hundumtuu hintas akkaane. Ta'uuf hin dandeenye jechuudha. Lubbuun isheetis dabartee ijoolleen isheetis akkuma ala eeganitti hafuun isaanii baay'ee takka gara nama nyaata jechuudha. Isa dhugaa dubbachuudhaaf hunda caalayyuu baqa ijoollee ishee jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf baqa maaliif hangis ijoollee xixiqqoo jedhamanillee miti. Hanga tokko ijoollee waa beekanidha suura irratti akkuma argitan jechuudha. Baqa yoomiyyuu gaddi kun keessa isaaniitiif bahuu hin danda'u. Maaliif osoo isaan biratti lubbuun ishee darbee jiraatte homaa itti hin fakkaatu. Kana yoon jedhu hin gaddanii osoo hin taane garuu bichaa baay'ee ulfaata. Innaa rabbiin maatiif firoottan isheetiif rabbiin jajjabinaa kennu. Ijoollee isheetillee rabbiin ishee dafaa guddisu jechuudha. Haa ta'u hanga tokko qirtsi godhattee deemteerti. Baqa maaliif hanga tokko beeyansi baqa maatiin isheetillee ijoollee sanitti boqachuu danda'an hanga tokko jechuudha. Garuu waan lama dhabuun ishee baay'ee gara nama nyaata jechuudha. Yookiin ijoollee isheetitti ijoollee ishee hin jiraachisne, ijoollee isheetiif hin taane yookiin lubbuu isheetitti hin hafne baay'ee takka gara nama nyaata jechuudha. Bichaa jireenyi biyya ormaa keessatti namni biyya ofii keessatti sinuma du'a garuu kan biyya ormaa baay'ee gara nama nyaata isa dhugaa dubbachuudhaaf nama gaddisiisa jechuudha. Boqonnaa malee osoo biyya ofii hawwanu lubbuun ofii bahuun, lubbuun namaa darbuun achirra darbee mootuu maatiin tsatsatiin yoomiyyuu keessa isaaniiti bahuu hin dandeenyedha kan itti dhagahamu jechuudha. Bichaaniin jaabsumaa maaliif akka ta'e hin beeku dhugaa. Baqa yeroo boo'icha jara argu baay'ee takka natti dhagahame jechuudha. Baay'ee takka garaan nama dhiisa dhugaa dubbachuudhaaf. Maaliif baqa akkuma keenya ishiinis akkuma anaa akkuma si'ii nan jijjiiramaadhaaf biyyaa baatee har'a garuu waa lama dhabde jechuudha. Yookiin birri isheetitti nafne yookiin ijoollee isheetiif hin taane. Akkuma walii gadi kaattee guyyaa takka illee osoo hin boqatin, guyyaa takka illee osoo aaran garfatin biyya ormaa keessatti lubbuun ishee darbuun isaa baay'ee ulfaata jechuudha. Rabbiin balaa karaa kana nama haa oolchu. Hundumti keenyayyuu akkamitti akka baane beekna malee akkamitti akka galu hin beeknu. Rabbuma nuti tiksee har'aan nu gahe malee nuti of eegnee miti. Nuti wanta ofiif goone tokkollee hin jiru jechuudha. Eeggumsa rabbiitiin har'a geenye malee kan boruutillee isa beeka. Kan nagaan nu haa baase, nagaan nu haa galchu hunduma keenya iyyuu jechuudha. Viidiyoo sana argitan yoo jiraattan hin argitan jedheen yaada dhugaa miidiyaa isaanii irratti kaleessa gadi lakkifamee jira miidiyaa warraa jaraa irratti jechuudha. Sagaleen abbaa manaa ishee baay'ee gara nama nyaata.
ijoolleen ishee osoo goggotiidhaan eeggatanuu, osoo ala eeggatanuu haati isaanii karaatti irraa hafte. The world population. ለምን እንደሆነ ታውቃለህ? ባለሰባት መክሊት ነኝ። ብዙ ሰው በእኔ ላይ ቪዲዮ ይሰራል። በብዙ ቦታ አገኛለሁ። ያ ደግሞ የሚያሳየው ተጽዕኖ ፈጥሬ ያለው ማለት ነው። ፌመስ አይደለም። የሰው ልጅ የማይነካ እኮ አሁን ሃይማኖት ስትነካ፣ ሃይማኖቱን ሰው ስትነካ ኢትዮጵያ አይወድም። በዛ የተነሳ ስለ አንተ ተነስቶ ሊሰራ ይችላል። እግዚአብሔር ነው የምልህ። ስለዚህ የማይነካ ይሄ ሰው ህዝብ እኮ ከሚጠላ ቢወድ ይሻላል። እኔ ያለኝን ሁሉ ነገር